barbaaduufis ta'ee darbannaa jalaa miliquuf fiiguu qofatu na baasa. In suksukne keessaan kute nan fiige. Nan kaadhe. Osoon fiiguu gufadhees ol ka'uuf carraan arganne. Irraan gadee waan ta'eef konkolaadheen bowwaa lixe. Achiis akkuma ta'etti ba'een irraa ulee tokkoon qabadhe. Yaa dhala koo dhalee koo kun sagalee harmee kooti. Na duubaan fiigaa jirti. Xiqqoos qe'eerraa fagaadhee dhaabbadhe yommuun gara duubaatti garagalee gara ishee mil'adhu ammallee harka facaasaa gara kootti fiigdi. Mataa isheerraa uffata tokkollee hin qabdu. Galgalichi baay'ee qorra ture. Anis kan koorra darbee qorra harmee koo dhaamochuuttan ka'e. Gara isheetti deebi'uu nan yaada garuu hin deebine. Yoon dhaabadhe hoolaa bineensi nyaachuu danda'a. Abbaan koos duubaan natti dhufa ta'a. Duumessi uwwisee hurriin buufateera. Balaqqeessi balaqqeessa'uun daran nama sodaachisa. Sagaleen bakakkaa waan